haadhatoo yaarmee harmee tanna deeyse harmee siin jaalladha hundarra caalchise wallaahi haadha jechuun ifaa jireenyaati qaaliin akka haadhaa isuma argamti abbaan sanuma isaaniin as geenye erga rabbii isaaniin jiraachuu dandeenye kanaaf irraa eegaa akkaana qasaanii milkiin irraa borii qur'aana qofaanii milkiin irraa borii qur'aana qofaanii ji'a 9 guutuu garaatti na baate tabbaa fi gadoodha seentee kanaan baate erga ana deesses rakkoorraa na eega ana guddisuudhaaf baata tabbaaf dagaa osoo ofii nyaatin dursa kanaaf laatte osoo deebuu qabdu kan deebuu na baafte hoggaanan boo'ellee anaa wajjiin boo'a ofii keef gubachaa gaaddisanaaf ta'a kanaafin si faarsa sagalee ol kaase umriinaaf dheeradhu rabbii si qaaleyse yoomuu sin dagadhu guyyaaf halkan keeysa umriinaaf dheeradhu harmee haadha ibsa umriinaaf dheeradha haadhaa fi abbaanii milkiin irraa borii qur'aana qofaanii milkiin irraa borii qur'aana qofaanii